Abdi mucattii namaa dhiisi. Gadhiisi. Gattaa'e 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 maal gadhiisan gadhiisa ta'uu gadhiis kana sanaaf deeman narraa deemee gadhiisi narraa deem jedhu tokkotu hin jiru narraa obboleessan piriis gadi dhiisu narraa deeman deemachaadha baay'ee jira deema narraa. Kottu mee gabbee gabbee kottu. Maal taate na gadhiis na gadhiis maal gabbaa Gabbee kottu. Dafi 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 gabbee yoo narraan tan ammallee daasi geesse gurbaan kun waatee jennaan. Maal Dura taate baatee mi? Maal taate Dura baatee maal taate Qoy maali? Qoy Hin lallabin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota keenyaa jirra jirtu isiniin jecha jiruuf jireenya keessan maal fakkaata akkam jirtan jajjabaattanii akkuma argitan uffata gurraacha kanaan uffadhee jira gaa eessa kaatellee jechuun keessan oolu boodarra isiniif himaan eeggadhaadha. Arraan tana wanti qabadhee dhufee jechuudha. Akkuma beektanii anaa fi Zaliikallee mana tokko keessa jira jechuun isin gamas jirti an gamanaan jira almuhum. Maali gaa masaanuu taatanii bichaa naan hin jedha. Masaanuu illee hin taane bas. Yaani kan nuti waliin lollee fi isin gama jiraatti ani yoon as dhufellee asumaan dhufa jechuudha. Sanii arraan tana laaqana hojjechuu jirti jechuudha. Laaqana hojjechuu jirti yaani ganamaan kaatee eenyuuf hojjetti hin beeku hojjechuma jirti hojjechuma jirti. Almuhum taraa hedduu dhuftee abdiin eessa jira itti na gaafatu jirti. Yaani abdiin bakka jiru hin beeku hojii deemee shirsaddeetu deemee Allahu alam hin beeku jechuudha. Saniif jechuudha ammaan tana maaliif uffadhee kanatti yaani bahuu deemanii beektanii kaameraa dhokoseetiin saalatti kaameraa jabeessee deemu deemaan. Waan godhuu deemtuuf yookaan immoo yoo abdiin fi waan godhuu deemtu baruu barbaadan. Mumkin na duratti waan takka hin gootu waan ta'eefu waan isin hojjettu laalaa jechuudha daawwattoota keenya. Saniifuu kaameraa jabeessitti akkasitti deemaa hanga dhumaatti nafaan turan isin jaa anas lawwaa fidachuu deema suuqarraa. Ture egaa osoon isaan osoon isee eeguu dhufuu didee inni saniifuu kaameraa haaya deema kaameraan sa'a takka lamanii ta'a. بالتأكيد ساعتك لما نتايا جولا سامبودو دامي سالا لا دامي خلاص إن شاء الله نلا جولا ولا مانو هنقد ما تنفان تران سنجا وانتين كان قدو قدام في نبيت ندعوتو تخنيا توقفها ترى هدونا قافت مجاتين تنجتو أبدي نسير أنا جتي وان كان هجت دينتم بيخوان ترى دراتي سيسنتو دعوتو ما في نمن دينو يسين ناتي سيتن درت اللي اللي تو ناتي سيتن أنا يعني عجبني ترى زي ترى بتك خلنا في سين ولا لك أبنو رفتي أبدي نقافت نسيتو هدو تك يعني yaadana ta'ee jechuudha. Saniifuu mee waliin laallaa hanga dhumaatti nafaan turaan isiniin jaa oomana shakkisiisee fi akka biratti illee nan faamina isiniin jaa isinillee akka biratti yaani kan fudhanne isiniin jechuu barbaadeeti. Saniifuu hanga dhumaatti nafaan turaan isiniin jaa nageenyaa tura. Abdi Abdi maasi Maali? Midhaan maas taare Midhaan maali? Faayillee waliin dubbisnu kun midhaan as keetti tarte. Eessatti siin? Hin beeku wallaahi muu baatee na fakkaate. Midhaan siif as keetti na fakkaate. Saana hojii yoo een taskaa'e? Faaya taskaa'e na fakkaate. Amma as keetti? Eessatti siin? Hin beeku wallaahi ma gabbaate. Yookiin nyaadhu yookiin ol deebisi waatti qadaada midhaan qadaada malee taa'u jira intalaalee waliin dubbisu. Yookiin ammoo baatee na fakkaate. Baay'een turre. Yookiin waatti qadaadi yookiin nyaadhu siif keetti na fakkaate. Bishaan si fiduu? Kamaali? Kam irra unattu? Ka irra unattu ka? Laa naan fidin. Maa bishaan bira hin jiru maal guuttare? Bishaan mas ka'e? Obboleessa wallaahi amma mas ka'e tana fakkaate. Amma bakka seenee gabbaa jira gijee farshaa tufunyaa taraaf keettu argeen. Eessatti siin? Gadi baatina fakkaate. Gara laga bu'uun ooltu. Moo warra ollaa kana jirti hin beeku hangamu. Allaalam waa wal dubbisanaa natti himti himaa. Nyaadhu kamaa hin shakkite? Taamaa shakkaree. Hiyyaa maan nyaannaree maa midhaan? Laa jechuun. Yookaan turuun ooltu lafa sii keettee lafa sii qopheessitee barte yoo shakkite si fuudhee mana deebisu yookaan mana deeffadhu. Midhaan keessan na fakkaatee bidi. Midhaan saaniin teenuma. Laa jechuun isii maal yeroo duraatiif saanii. Hin turaa yookiin ala ture yookiin dhufee na dhabaa sa'aatiin qadaada mira dhufee na dhabi jettee sii keettee taruun ooltu qaban beeku. Dura bar nyaata yoo naa gootu siin gooteetti saanii naa buustullee qadaaddee dhiisti ani wayii. Waaramuun gabbaa jirti fagoon tarana fakkaatu yookiin akka tasaan turtii fi fuudhee mana godhuure. Laa yoo shakkite nyaatiin qofa obboleessi. Laa laa yoo keessan makaa yoo kee yaarema. Bar midhaanirra akkana taree akkas taruun safuudha dhageettee qadaada hin qabu midhaan kun waan taateef kanaaf abdii jedhee gasi yaameen dalagame sii tan argi bakka siin midhaan sii keettee teetteef yookiin dhiisii alaa fuudha siin dhuftee si maa kentu. Kanaas innaa namni midhaan akkanatti midhaan gifii qaba akkanatti baree kaayee deema. Bishaan si fidu. Bishaan maal naaf itti aantii birrii mucaa qopheessee? Birrii mucaa qopheessee? Birrii mucaa kamii? Birrii mucaa kamii? Meeshaa si gurguraadha jettee birrii irraa fudhattee. Birrii nyaatamte dhumte birrii. San booda si gaafadha deemee. Booda maal na gaafate ganas? Nyaata irratti dubbachuun barbaadu. Si maal kaffaluuf ta'a bulees? Deemee na dura hammamee. Hala saya. Dhuftee? Eessatti isaa? Suuqa dhaqee deebi'e. Maali nyaata fudhattee nyaachuu jirta moo? Taa'e. Taa'e. Harka dhiqadhu nyaadhu. Nyaadhee jira. Nyaadhu. Nyaadhe nyaadhu. Eenyu si fidee? Akkam nyaata banaa dhiistee deemte? Eenyu? Sigaa. Ayyoom nyaata si fide? Yeroo duraatiif nyaata maal addiin keessaa baatii siin jedhan ani yeroo gale akka daddafee beela'uu ni beekta tamaam. Yoo sanillee ta'e qadaaddeeti akka dura qadaaddeeti hin fudhadhaa mi'a nuun kushiina. As akkana banaa dhiistee deemta. Eenyu? Faaya dhugaa dubbachuu baddee jirta dhugaa rabbi. Sila maal haasa'u jirta? Qalbii tantee rabbi si haa deebisu. Qoqqoqqe maal haasa'u jirta abdii? Wallah wallah maal haasa'u? Maal nyaata banaa dhiistee deemta? Amma haa mashkilaan. Maaltu maal ta'e? Maal? Nyaata eenyu si kana? Gattaa'e. Ofii fudhattee naaf himi haa. Gattaa'ee siin jedha. Nyaata ofii fudhattee moo ofii hin fudhanne? Yaa akki nyaatarra natti tun dubbatini. Warra alaa si kanne? Aboo gattaa'ee siin jedhaa. Baay'ee eenyu si kanne? Asii miti kanaa oolu. Laa. Maali? Eenyu nyaadhu siin jee? Nyaatamu? Ee. Si'ii miti asanaa keetti namni deemee. Anaa miti eenyu nyaadhu siin jee? Ati asanaa keetti? Laa. Farshaan kennaa miti kun? Saaniin kennaa miti hin beeku. Saanii cabdeertu kun. Kun. Teenna moo teennaa miti? Eenyu nyaadhu siin jee naaf himi. Teessee. Nyaata as jiru argee zaalikaan midhaan irra tarkaanfachuun haraama. Faayoon asii keettee deemuun ooltu sa'aatii ati dhuftu waan beektuuf taa'ee nyaadhu naan jette. Nyaata namni si dura kaa'e hundi nama nyaataati. Ati Ati immoo hunda nyaadhuuti waan namni hundi nyaadhu siin jedhu hunda nyaatteeti booda na dhukkubeeti haa mana geessaachuu deemta ammas. Nyaata kana hin qopheessine naa Hin qopheessine inta zaliika. Kottu mee gabbee gabbee kottu. Maal taate na gadhiis. Na gadhiis maa gabbaa. Gabbee kottu. Dafi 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 gabbee yoo narraan tan ammallee daasi geesse gurbaan kun waatee jennaan. Maal Dura taate? baatee mi? Maal taate? Dura baatee jirti. Maal taate? Qoy maali? Qoy Illallabin. Gattaa Maal taate? gattaa isiifuma. Maal taate? Wanta isiifuma gattaa. Ajaa'iba qabdiyyuu. Maal qabatte barreeti? Qoy maali? Maaltu bara si qabachise? Natti naasisi taasisu hin jiru obboleessa. Qaba afaan kee gad narraa. Maaltu bara si qabachise intala? Nyaata maalti goote kan ta'eef gurbaa? Eenyu? Isa. Eenyu kenneef? Qoy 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 nyaata kana ati naan qopheessine? La. Zaalika maal naan jette? Sumees walitti haasaan qabu obboleessan. Narraa cal. Intal maala yaamti maa barriitii ni qabatta. Qoy nyaata eenyu? Maa qabatta barriitii? Qoy mee qoy mee. Fa qoy zaalika. Ati gidee na Dura agartu maa situu danfita? nyaata naa qopheessaa jedhe. Inni maal? Maa danfita? Inni kana yoo si argu sitti na dafan maa qabatta barriitii dhuftee maala yaamta maaliif na yaamta? Nyaata maa kan ta'eef gurbaa nama? Maaliif na yaamta jettiin? Nyaata eenyu godhe? Eenyu godhe? Si godhe kaa? Anaa godhe nyaata. Eewwa maal beekaree? Abdi eenyu nyaadhu siin jedhe? Zaalikatu isiin si qopheessuun ooltu nyaadhu naan jette. Naan jette maal jenne? Nyaata kana siitu nyaadhu deemmi gurbaa kanaan. Dhageessitti maal lafa kaa'i? Maal abbaa keessiitiif kana ta'eef amma nyaata. Amma. Yaani maal ifa maal jimii maal barbaadde? Yoo Dhagaa obboleetti yoo kenneef sin galchu wanni abdirraatiin qabdullee hin jiru wanni si galchallee hin jiru. Dhageettee nyaata nama jaalatanii nyaatan. Waan inni sirraa nyaachuu didee finaaftee akkana godhataa hartaani? Eentu irraa nyaachuu dide? Qoy qoy eentu irraa Finaaftee akkana godhataani? Qoy si gaafataara situu naa godhaa dura nyaata jedhe. Useer mee nutti naa seeneeti. Usii miti natti meede. Dhageessi intal Situu naa qopheessaa. Nyaata didee siin jedhe. Dhageessitti maa? Jaalannaan hubattaa'ee osoo dubbii addaan hin hubatin gattaa'ee nyaatutti jiraa miree waan na jaalatuuf hin naafte akkam taata? Akkam ta'u barbaadda? Yaa kifaayoo. Kaarabaa kun si bira itti qabaduu dandeetti. Wanni na laaltee qubana qabduuf hin jirtu. Nyaata itti na waamtee an akka yeroo hojii irraa gara akka itti beela'uun beektaa mire. Itti na waamtee kootu gattaa'ee nyaadhu isii si qopheessee deemee naan jette. Ollaan dillee kun ni jiraamaan gaafate. Kunis kenna waan ta'e Ollaan dillee kun ni jiraamaan gaafatin beela qabaanna. maal jedhee gaafadha? Hin nyaadda Maal dur nyaata si dhorkachuu turani? Sa'aatii an hojii irraa galu waan beekuuf akka asiin dura nyaata mana naa dhiistu waan beekuuf jechaadha. Dhaga'i kan dhugaasti obboleetti mucaan na jaalata. Na jaalannaan dhageettee nyaata nas kaa'e namni tokko nyaata ana malee ati takka keessatti nyaatanis hin beekan. Ana malee ala kana kan nyaatu hin jiru. Gurbaan na jaalatee dhageettee nyaata hin godhu malee hin nyaatu. Adii sitti marra taa'ee kaadhoo isaa hin taane adii. Eenyu nyaadhu naan jedhi siin jennaan jette achi narraa sii gachi maal na siittisa. Eenyutu naa kenni siin jedhee jennaan ati yeroo hundaa nyaata kanarratti xiqqoo malee na dhukkubee jennaan na dhukkubuu miti na dadhabsiisuufillee ta'ee jennaan ha itti gaafatamaan si. Si dhukkubi miti dibbii yoo amma jettee hin fedha dibbiin. Hawla walaa quwwata Dibbiin naa illaa jettuun maali? billaah. Dibbiin asitti laa dibbiin. Laa tokkoffaa dura dongor ka dalagisi sa'aatii an akka hin beela'uun beekta sa'aatii an waa nyaadhu wanni asii. Waayee Abdi Abdi maal walitti qabdan? Wanni walitti qabnu jiru maal nyaata naa kenni taate? Sin Laa galchu. laa laa laa. Laa qajeelitti haasa'e. Qajeelina taasise maal na jaalatta. Waan na jaalattu waan si jaalattu si kenne. Abdiyyee? Waan na jaalattu. Abdi mijatti namaa dhiisi. Gadhiisi. Gattaaye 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 maal gadhiisan gadhiisate uu gadhiis kana sana deeman narraa deemee dhan gadhiisi narraa deem jedhu tokkotu hin jiru narraa obboleessan firiis gadhiisu narraa deeman deemachaa dhara baay'ee ta'a deema dhara narraa deem karas Akkasii. Abdi gadhiisi. narraa deem karas Hojjeessaa qummatti. Gadhiisi. Wanta fe'e. Abdi gadhiisi mijatti namaa.